An kan na dhibee na dhiisuu dideetu Iyyaasuun xabaqaa si bitate moo intaloon xabaqaa si bitatte moo ati maal jala deemtee deemtee oduu funaanta akka dubartootaa oduu dubartootaa odeessitaa situ walitti araarsaa maal gochee araarsite geessitee moo isa kamiifitu of hurgufaa fi gadhatte hin hammatte kamaa hin hambifte mucaan na'ee jira kunoo asitti afaan banee iyyuu jira biyyeen na nyaatte akkiin jedhi Iyyaasutti si bitanii si itti bitamtee ati xabaqaatti bitamtee dhattee Si kan ayyuun dhiifama gaafatteef jaallatteeti seeteeti sa'idoon na dhiisa jetteeti malee sa'idoon itti taakkeffateeti bar akkamittiin obboleessa kee reebsifta akkamittiin hiriyaa kee reebsifta wajjin nyaatanii wajjin dhuddaniitu akkamittiin reebsifta jennaan dhiifama gaafatti malee abbee jaallatte dhiifama gaafatte sitti fakkaate jaallatte dhiifama gaafatte amma wabii dheengadda reebsiftee kaate birriif jettee reebsifte. Wabiin jaallatti bar wabiin jibbine birriin qabu kaan akka sayidoodha qabeenya hin qabu kaa sooressa miti kaa isa sooressa barbaaddete 600,000 kaffalee fuuchuu hin danda'u kaa maa wabiin eessaa fidaree 600,000 kaffalee fuuchuu hin danda'u sayidoon 600,000 kaffalee fuudhee warra isaa gabbaruu hin danda'a maatii ishee gabbaruu obbolaa ishee gabbaruu hin danda'a kanaaf itti bittee reebsifte miti obboleessa si yaadoo yaadoo obboleessi kee sun akkam bineensa akkamiiti kun kan firri birriidha Firri birriidha. Naman namaa caala amma birriin namaa caalaa? Kan iti itti gurgurachuuf jettee mucaa nagaa fayyaa galii deemu caccabsite. Amma mucaan kun yoo bor caccabee yoo waa ta'e eenyutu itti gaafatama si? Eenyutu itti gaafatamaan jedhe si qallaba moo si nyaachisa moo? Atoo birriif jettee bultii haaraa barbaaddacha deemtee maali kun hin jedhe wanti merra gooftuun kun wanti adaba hin qabne kabaja hin beekne kun hin jedhe ani. Maaltu kabaja isin irraa fuudhee maatii qabdu haadha qabda abbaa qabda obboleessa qabda obboleettii qabda maalumatu iyyuu dhiira 55 wajjin si sirbisiisee si miidiyaa kanarraa dhiira 55 wajjin sirbita kabaja hin qabdu ati ulfina hin qabdu ulfina hin beektu ati maali giiftii koo maali kabaja amma kana dhabuun jaarsa namaa namarraa fudhachuun maali Maa inni otuu jaarsa otuu jaar otuu jaartiin jirtu otuu ijoolleen jirtu akka waan dargaggeessa ta'eetu nama haadha manaa qabu nama bultii qabu diiguudhaaf jettee isa duukaa mirra goofta kun jaalala amma kun amma bultii ta'a. Hin cafaqe bar hin hudhe hin hudhe hin hudhe hin hudhe otuu qiqqib godhee qabee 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 lakkatti lakkatti keessaa baase morma ishee keessaa qabee cuunaa godhe akkatti garaan kun ciisu. Bultii namaa diiddee nama jaarsa jaartii qabu jala deemte maali kuni salphoon yeroo amma wabiin morma naa qabe ani immoo qabee fi gargaar iyyaasummaa gargar qabee otoo iyyaasuun hin jiraanne bari hin ajjeefti intaloon gurbaan hin ajjeesa otoo hin aare bara obsa fixate wabiin haa miskiina tiyya wabii dhugaa rabbii obsa fixatte bar maal sii godha gaa Maaloo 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 waan dinqii waanuma dinqii waanuma dinqii argaa jirra maaluma argaa jirra bareesii anaa. Mee maaluma arguutti jirraa yaa rabbii kiyya. Ofiin haadha mucaa abbaa mucaa duukaa durbii akka waan dhiirri biyya hin jirre birriidhaaf jettee maa biyya arbaa deemtee hin dalagattuun ta'a. Biyya hojii uummattee hin dalagattu yeroo jaarsa namaa namarraa fudhattu si haa fuudhanii. Fuudhami si haa fuudhu yeroo jaarsa namaa jala deemtu. Maa isheen dubartooti kun hin jedheen. Isa akka bareedu mucaa akkana bareedu dhiistee ati jaarsa namaa duukaa yeroo deemtu maa birriif yoo ta'e biyya arabaa deemtee hin dalagattu. Si ukkaamsitee iyyuu sumayyaan sumayyaan dhooftee iyyuu si cabsiti. Sumayyaan sin jiraachiftu. Si himee sumayyaan sin jiraachiftu. Yaadoo akka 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 maaltu dhufaa jiraan maaluman argaa jiraa. Maa innii shamarri si'anaa maraattee ittoo hinan bade qullaa buuste bar qullaa buuste kabajin jiru aboo rabbi baguma jala na dabarse baguma maal ijoollee kee rabbi kee maal namni kabaja hin qabne mee tuktukii kanarraa yoo ilaaltan isee achii gadi gombistee nama rabsaa ooltu isheen bar haadhaaf abbaa biratti hin guddanne bara haadhaaf abbaa qabdiin jedhan kan akkasittiin dhiira duukaa qullaa buustee Fiiddu. Ani sin barbaadu jedheen Sayidoon. Yoo ergi wabii reebsifte ani sin barbaadu maalumaaf wabii reebsiste maalumaaf wabii itti dubbachiiste obbolaa kee reebsifte kalaasi jaalalli kootii fi jaalalli kee asuma irratti dhaabbatee jira jennaan Sayidoo dhiifaman gaafadha bakka inni Sayidoo inni attaaqiminte. Amaariffa kee furadhu gadalii galibboo Amaariffa kee fudhuu badi. Maa jaarsa otuuti jaarsa namaa jala deemtu baattee maal gochiinsi tuqaan? Maaluma gochiidhaaf jaarsa namaa duukaa tul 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 jette urgufta wandaboo kee. Jaarsa namaa akka ta'e hin beektu moo? Dargaggeessa dargaggeessa qolee qottoo qeerroo dhiistee suubboo duukaa abbaa ilmaanii duukaa tuf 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 jettee yeroo fiiddu morma qalleettiin kun kotte qalleettiin kun kan simboon irra hin jirre kan faatirra hin jirre lap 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 lapetti sana bukkeetti dub gootee rukutti mucaa mucaa nagaa bukkeetti rukutti dheengadda viidiyoo sana ilaalee garaan na gube mucaa bukkeetti rukutti bar dili goote si maal si gashee jireenya koo keessa mana natti ilaallata isitu naa ilaalaa jetteen isa iddoo gurbaa wabiidhaan maayyoo si ilaale maal qaba wajjin guddattan wajjin nyaattan isitu gane gantuun si gantuun si birriif jettee gante yoo mana si ilaale inni akka obboleettitti si ilaalee jira. Maal qaba yoo si ilaale kan itoo bukkeetti mucaa rukutte. Inde dhiira miti inni yeroo isheen rukuttu san sa'i maali birrii sodaata inni birriidhaaf sodaata. Sa'idoon illee sa'idoon illee otuu qabee otuu wabiin qabee cuk godhee ukkaamsa garuu immoo birriin maal laman goonere birriin itti bitee reebsisa abboo maal taatan isin nama siyana bineensa hin sodaatinaa isin bineensa daggala keessa deemu Bineensa baraa'aa keessa deemu qeerransa leenca hin sodaatinaa isin bara siyana ilma namaa sodaadha kan nama nyaatu bar kan bineensa walitti ta'ee jiru bar ilma namaati kan nama nyaachaa jiru birriidhaan sitti bita humna dhabe birriidhaan sitti bitee si galaafata ilma namaa sodaadha malee bineensa hin baqatinaa isin ilma namaa baqadhaa dhugaa rabbii ilmi namaa Nan badee nan badee nan badee abidda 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 bakka kana sodaate bara wabiin ani of jiraachisaa ani maatii kee sodaachisaa ani dhimma lola namaan qabu jedhe bara malee utuu qabe amma gurbaan kun lama qabaayi lama kun qottoo fakkaatan agarree maashallaahi mucaan bareedaadha mucaan ispoortii kana barata natti fakkaata kaaraatee kana tukaandoo jedhan kana barsiisuun isaa hin oolu achi keessa na fakkaata gurbaan. Qooleensaa qee qoloo maanima qolee qottoo fakkaata bara. Utuu qabee lama qabaa amma beekamaa zim jedhe malee. Dee'ee mucaan kana maal godhaa see solloqqee kana kabaja hin qabne ulfina hin qabne kana maal godhaa kuni bor maatii haadha isaaf abbaa isaa biratti qaanessiti. Durbi nagaa amma miidiyaa kanarra guuttee jirti. Kan haadha isheetiif abbaa ishee kabajju, kan fira ishee haalii ishee kabajju hin jirti bar miidiyaa kanarrayyuu. Ijoolleen biyya arabaa babbareeddu jira bar kan isaaf maltu ishee kana miti. Dhugaa maal godha kana? Keessaan naqaatti dubbi haqaa dubbisaa ijoolleen shamara amala gaarii qabdanii fi maatii keessaniif maatii isaati ulfina qabdanii deemaa keessaan naqaa dubbisaa dhugaa. Ijoollee babbareeddu jira bar miidiyaa kanarra. Ishee ke solloqqee solloqqee kabaja hin qabne nama arrabsaa ooltu miti. Kan sattarattee deemtu kan kabaja qabdu ulfina qabdu meeqa jira bar ijoo. Mana namaa keessa kan daladdu meeqa jira. Kan baatee hin dubbanne dhokattee deemtu kabaja maatii ishee eeggachuu fi kabaja ishee eeggachuuf miidiyaa kanarra meeqa jira san asirraa baanee warra dubartootaa asirraa iyyaa oola malee ijoolleen durbaa tokko tokko miidiyaa irra hin jirtu. Nu warra dubartoota kanatu miidiyaa kanarraa maraata malee dhugaa ijoolleen dubaraa shamarri maraattu miidiyaa kanarraa. Wabi ishee akkasii barbaadadhu yoo dhibe anuu siin barbaada yuutuubii irra deemee dhugaa ijoollee babbareedduu ishee sii barbaada wabii kana danta.